ajaa'iba! Reefka waggaa 1400 nagaan qabrii keessa ture. Reefki kun kan eenyuti? Biyya Saudi Arabiyaa keessatti qabrii waggaa 1400 turte bakka tokkorraa bakka tokkotti osoo jijjiiraa jiranii reefka nama sanii kan osoo biyyeen hin nyaatin waggaa 1400 ture arganii ajab nama jechisiise. Reefki kun kan eenyuti? Kan ergamaa Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakkii kan eenyuti ree? Reefki kun kan waardiyaa ergamaa Nabi Muhammad, waardiyaa diinii, waardiyaa islaamaa namate Hamza Abdullah ibn Xaalibii. Hamza Abdullah ibn Xaalibii namni islaamate kan hin beekne hin jiru, leencaa fakkii namaa. Hamzaan Abdullah ibn Xaalibii waardiyaa ergamaa Nabi Muhammadii fi waardiyaa islaamaa ta'uun hanga jireenya isaa jiraachaa ture. Dhumarratti immoo lolaa warra islaamummaa balleessuu fi jibba islaamummaa qaban waliin osoo wal qabu eeboodhaan diramee addunyaa kana irraa waggaa 1400 duraa godaane. Reefki isaattis erga bara san lafatti gad awwaalame otoo biyyeen hin nyaatin hanga irraa kan jiru ta'uu otoo qabrii bakka tokkorraa bakka tokkotti jijjiiraa jiranii arguun addunyaa ajab jechisiise.